Bu'aan jira barsiisa. በግድ ራስሽ ነገር ፈልገሽ እኔ እኮ ፈልጌ አይደለም የዋሸሁት ሰይድ። እኔ ፈልጌ አይደለም እኮ፣ እኔ እኮ ትወስድብኛለች ብዬ እኮ ነው። ትወስድብሻለች። አንተን ትወስድብኛለች ብዬ እኮ ነው ያለ። Ni barbaadeeti miti bar na jalaa fudhatti jedheeti bar። ይህማ ነው ኬሳ ስልፍ ከየት ነው የወላም በመጣልሽ እየጨመቁት አይደለም፣ ራሱ ነው እየወጣ ያለው። Durallee badii akka balleessitu osuma beeku kaameeraa kaa'ee si qorachuuf deeme, si qoradhee arge. Ansitu qofi miti. Naannoo natu qaayitee waan dhiyeessituuf hin jiru. Maal jetti jalqaba? Atummaan mana naa biti. Eega mana ati naa bitteen booda bakka barbaadde deeme. Itoophiyaa keessa miti. Burkina Faso dhaqiitii barbaade jedhaa turte. Barbaadu qofaa miti, anummaanu si wajjin deemee si gargaaree, du'aa illee siif godhee, si wajjin deemee si gargaaree wajjin barbaadnaa jettee turte. An jedheen ture. Waan ati ta'e naan jette siif ta'e jettee turte. Ani bar ishiin Amma Said homa xiqqishuun gatii kan keetii fi kiiloo kan keessi mazzanii argee. Homa xiqqishuun tanaan edaa ati osoo jaartii maantiyyaa balbala dhooftee dhuftee ilmaan keenyaa fiddee seeliin jiru ka du'ee deebichuu deemta. Waa hundaafuu ansi dha'uuf illee hin dhufne, badii akka balleessitu illee soma beeku deema ture. Kanaafuu ansi illee dha'uuf hin deemu. Jalqabumaayyuu waan isin balleessites, yoo waa balleessitellee, waa tolchitellee ni fuudha jedhe ture. Kanaaf guyyaa is turtee dhufte waa hundaafuu. Guyyaa mana galee ture jirtu. Ani maal na rukuta jee harbee biran deeme. Baalageetaan baalageedhaam isheen. Jaarsa kiyya fuudhuudhaaf akkanatti ariifattee ganamaan Finfinneedhaa qaa qambaa qashi qambaa jechaa dhufte. Tana walabaddeedhaam isheen. Dirraa shaamii. Si jalqabuma immoo akkamatti walii bilbiluu jalqabanidha. Akkamitti walii bilbilanii wal argatan osoo an hin beekin. Osoo waan feellee ta'e ani hiriyaa isheetii, hiriyaa ishee akkana gochuu qabdi isheen. Osoo ani soobduu ta'e illee. Tana baalageen basbaassaan. Amma Sayidoon kiyya dhufaara natti fakkaate, hin dhufa hin dhufuu isaayyuu adda hin baafanne. Taa'een isa eega, akka akkanatti qorra dhugaa isan eega. Sayidoon kiyya immoo dhufu akka maal akka naan jedhu bicha rabbumtaa beeku. Ganama baay'ee rifadhe. Sumayyaan waan oguma kan argamte natti hin fakkaanne, ani mucattiinis kan na soobduun see bakka ana qoruudhaaf wanta akkas taasifte, ana qoruudhaaf akkas kan goote natti fakkaate dubbadhe. Kalaas kanuma bakka. Badiin kiyya maalire? Nama jaalattan bar dabarsitanii hin kennitanii. Osoo waan fedhe dhufe. Osoo ijoollee isaallee akka argatu osoo barbaade, ani ergan jaaladhe namni biraa hoo ija biraatiin isa ilaalu hin jaaladhu. Anis nan hinaafa bara. Kana Sayidoon hoo dhufu booyee lukarra kufee ifaman isa gaafadha. Maalin godha? Sila natti farade sila. Sila al takka natti farade, ani waamuma Sumayyaa tanaa natti farade, ani namittuun sun hoo maqaan ishee akka nurraa deemu, hooma akkuma mataa keenyarraa buutu rabbumtaa beeku. Isaan sababa ishiitiin miidhamaan jira. Ganama Sumayyaa, galgala Sumayyaa, guyyaa Sumayyaa. Yeroo mara Sumayyaa, Sumayyaa, Sumayyaa. Wayi. Kana hunda maal isa? Amma ani Sayidoon araaramaan maalin jedhaan? ምን ብዬ ነው እኔ አሁን እሱን ይቅርታ የምጠይቀው? እኔ ምን ብዬ ነው? ምን ብዬ ይቅር በለኝ ሰይዶ? እንዴት በጣም ጨንቆኛል የምር። Baay'ee dhiphadheera, sammuun kiyya baay'ee dhiphateera. Maal jedheen akka isa dhiifama gaafadhu? Amma zaa kanaan galle duraan, amma zaa kanaayyuu dabarsee hin galu, sa'aatii kana hunda alan taa'u ture, kinoota dhagaa sa'aatii kana hunda hin galle kamanatti። ይኸው ከዚህ በፊት እንደዚህ አምሽቶ አያውቅም፣ ቆይቶ አያውቅም። ዛሬ ግን ይኸው ቆይቷል። እስካሁን አልገባም። ምንድን ነው የምለው? እሺ inooti hadhan isaanis hadha kaameeraa fuuldura kiyya dhaabanii na eeganitti anis kaameeraa dhaabeen isa eega. Maaliif hoo jettan, osoo na ajjeese hoo, osoo asirraa na darbe hoo? Ammayyuu na araaramu jennee yoo rafnuyyuu kaameeraa dhaabee rafna malee akkanumatti hin rafuman. Sababni isaa waa tokko sana godhee aarii kanaan. Aarii kanaan osoo waa takka na godhe na sobde jedhee osoo na ajjeesee. Amma haa dhufu isa egaa raka mee maaluma akka nun jedhu immoo ilaalla olumaan. Haa dhufu mee. Maal ምን ሆንኩ ብለሽ ነው? Bu'aan jira bar Said. በግድ ራስሽ ነገር ፈልገሽ እኔ እኮ ፈልጌ አይደለም የዋሸሁት ሰይድ። እኔ ፈልጌ አይደለም እኮ እኔ እኮ ትወስድብኛለች ብዬ እኮ ነው። ትወስድብሻለሽ። አንተን ትወስድብኛለች ብዬ እኮ ነው ያለ እኔ barbaadeeti miti bar na jalaa fudhatti jedheeti bar። ይህ ኬሳ ሲሉት ከየት ነው የወላም በመጣልሽ? እየጨመቁት አይደለም ራሱ ነው እየወጣ ያለው። ምን ሆነልኝ? Badii akka balleessitu osuma beeku kaameeraa kaa'ee si qorachuuf deemee si qoradhee arge. Ansitu qofi miti. Naannoo natu qaayitee waan dhiyeessituuf hin jiru. Maal jetti jalqaba? Atummaan mana naa biti. Eega mana ati naa bitteen booda bakka barbaadde deemi. Itoophiyaa keessa miti. Burkina Faso dhaqiitii barbaade jedhaa turte. Barbaadu qofaa miti anummaanu si wajjin deemee si gargaaree du'aa illee siif godhee si wajjin deemee si gargaaree wajjin barbaadnaa jettee turte. An jedheen ture. Waan ati ta'e naan jette siif ta'e jettee turte. Ani bar ishiin Said. Amma homa xiqqishuun gatii kan keetii fi kiiloo kan keessi mazzanii argee. Homa xiqqishuu tanaan idaa ati osoo jaartii maantiyyaa balbala dhooftee dhuftee ilmaan keenyaa fiddee seeliin jiru ka du'ee deebichuu deemta. Waa hundaafuu ansi dhoof illee hin dhufne badii akka balleessullee soma beeku deema ture. Kanaafuu ansillee dhoof hin deemu. Jalqabumaayyuu waan isin balleessites yoo waa balleessitellee waa tolchitellee ni fuudha jechuudha ture. Kanaaf guyyaa is turte dhufte waa hundaafuu. Guyyaa mana galee ture jirtu. Ani maal rukutanii harbee bira deemee. Amma akka gisee baachuun bule. Ishiin tola naa ooltee jirti. Rabbi ishee haa kennu ijoollee kiyya maatii kiyya na argitee jirti jetteeti. Ati akka ishii ofitti kaleessituu waan barbaaddeef akkas goote jedheeti malee ani si sobuu barbaadee miti. Amma guyyaa is oolte. Harmee bira. Maal dhuftee baachuun bule? Dhuftee baachuun bule? Ani immoo gaafa viidiyocha laalu Maal laalu? Viidiyoo ganama ol laalu ishiin yoo dhugaa dubbatte kennaa ajaa'ibaan qaba jedhe eecha kennaan ishee. Kennaa si darbee jira qaamni jira. Qormaata situ hin darbini waa hundaaf hin jarjarta. Mucaa hambaa as jala dhooftee hiddisii zoore qollofamte. Baga Si qollofamte. haakimii geessee oole. Sun namni uffatattanii Amma buunii akkuma argitetti buunii dhooftee kaballaan kottee ofirraa qabda ija mamaan dhooftee miidhamteera buuni. Mucaan tunillee as jala qolloftee as jala dhoofte. Hiddisii kun gurra kana jala waa miidhamee gurri isii hagammaan iyyaa jedhan tokkichi sun. Qixxeen kun dalagu itti mataa kanaa fi kana keessa tumte. Duuballee hunda dhoofte. Kanaaf rakkoon kee maalati? Ooshallee buunillee akkasitti kocheen ija balleesse ija si coomaatti xixiqqoo jedhan. Chaanullee immoo mucaa dheengaddaas balbala dhufe kan Direedawaa dhufe. Isallee balbala gubbaarratti shiboo ilkaan irraa qaba akka malee dhooftee afaan keessa hidhiin gogaan keessa kuniitiif shiboon kun waliin maxxanee rakkoo itti fideedhaan keessi madaa'e. Yaasuu akkuma beektu na araaramuu dide maanguddoo meeqallee itti argee dide ilkaan irraa cabsite maaluma si hojjate harkummaan kee maaliif jarjara? Isaan mana kiyya dhufanii maana qoru. Kun bar balleessaa kiyyaa miti. Ani bar bakka isaan jiran deemee hin tumne bar. Isaan matu bakka yaani jiru dhufanii na qoran. Maaliin godha reeshi? Maaliin goota? Ani ko Harki kee maal jarjaraadha osoo waan fedhas hin jedhani. Namni yookaan afaan sanii ofirraa deebisee afaan sanii ofirraa arrabsee ari'a. Ati harka ammaa jarjarta harkuma ammaa itti fida. Itti hanqateeyyuu ni na ajjeesa hunda ishee. Mana kiyya dhufanii waan akkanatti haa dubbatan Sayid. Namni takkitti mana koo dhuftee akkanatti hin dubbanne. Ani isaan biraan ga'u isaan na biraa akka hin geenye. Akkamittaan ilmaan tiyyaa fi jaartii tiyyallee ati amalli kan kee akkana jira. Achirraa fidee Adaamaa kana keessa ollaa kan kee jiraachuu dandeetti. Akkuma jiraatan amala kana osoo beektu osoo si agartu. Isiin duraanuu shakkitee turte. Mucayoo magaalaa keessa ollaa ganda tokko keessa biyya tokko keessa wajjin taa'uu hin danda'u. Ilmaan tiyyaaf hin taatu. Amalli si bara jettee turte. Amalli kee si dhiisuu dide. Kaan ilkaan buqqista, kaan ija boccarta, kaan kaballaan dhooftee lafaa dhooftee si worraasti. Kama ajaa'ibaati. Maaluma እንዴት ይቻላል? እኔ እኮ ሰይድ፣ እኔ ሱመያን እወዳታለሁ። ሱመያ የኔ ቆንጆ የኔ ማር፣ ያ ሱመያ bareedduu koo qashtii tiyya atakka yaaddeen atumti bicha Itoophiyaa dhufuudhaaf Rabbi si haa qarqaaru, Adaamaa dhufuudhaaf Rabbi si haa qarqaaru. Afaa adii, afaa diimaa fi abaaboo diimaa qabadhee si eegaa, atakka yaaddeen bareedduu tiyya. Gurraachuma qabattee nage. Ani Sayid, maal naa bittee kennaan sun maal ture?